Akkam jirtu kabajamtoota saba Waaqayyoo nagaa faraarri Waaqayyoo hunduma keenyaaf haa baay'atu. Baga guyyaa har'aa geessan. Egaa ani obboleessi keessan yeroo kana baay'ee yeroo dubbachuun barbaade. Yeroon waa sadii. Yeroon tokko yeroo Waaqayyoo, lama yeroo namaa, sadii yeroo seexana. Yeroo Waaqayyoo gaafa jedhu yeroo Waaqayyoo ilmaan namootaatiif qabu yeroo itti ulfinni Waaqayyoo itti mul'atudha. Yohaannis boqonnaa 2 irratti Qaanaa Galiilaatti maal jedhe? Gaafa haati isaa Yesuusiin sabni kun daadhii wayinii jalaa dhumeera. Gaafa yeroon kun keenya. Amma yeroo Waaqayyootti muddamuu baay'ata. Guyyaa yeroo Waaqayyoo ga'u garuu waan hin jirre jiraata. Yeroo Waaqayyoo siif haa ga'u. Yeroo Waaqayyoo nuuf haa ga'u. Inni lammaffaan yeroo namaa. Baay'ee kan nama gaddisiisu yeroo namaa keessatti namni yeroo isaatti silkii sirraa cufaa, silkii sirratti biizii godhaa, si sobaa, si haala. Yeroo namaa ulfaataa. Yeroo namaatti hojjettee galata hin qabdu. Yeroo namaatti kadhattee gati hin qabdu. Kanaaf yeroo Waaqayyoo murteessaadha obboloota ko. Inni sadaffaa yeroo seexanaati. Yeroo seexanaatti hin kadhattan dhaga'amu. Yeroo seexanni yeroo kee qabattee jirtutti fira keessi hin hodaa. Qabeenya keessa jira dhokataa. Yeroo ammaa kana gaafan ilaalu yerichi yerootti Waaqayyoo yeroo keenya seexanaaf laatee natti fakkaata. Warri Waaqayyoon kadhatan garuu yeroo Waaqayyoo keessa boqotu. Waaqayyoo nagateedha. Waaqayyoo irratti gulgulama. Waaqayyoo irratti gulgulama. Waaqayyoo nagatee. Singanni haphee maal taate? Haadha koo Waaqayyoo singanni. Haadha koo Waaqayyoo singanni. Yeroo eegaa amma yeroon ga'utti balballi cufama. Amma yeroon ga'utti utuma beekaa taatee jirtu wallaalaa taate. Amma yeroon ga'utti yeroo Waaqayyoo hunda keenyaaf haa ga'u.